Amma keessummaa tokko qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aa ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaati. Hayyeen Jaal Marroo, baga nagaan dhuftan. Hayyee Jaal Daandii, atis baga nagaan na eegde. Hayyee, egaa gaaffii maree keenyaaf ta'u tokko lamaan kaasaa waan Oromoof Oromiyaa, siyaasa Oromiyaa, Oromoon keessa jiru, akkasumas Afriikaa fi gaanfa Afriikaa impaayerittiin keessa jirturraa dhimma Oromoo wal qabsiisee yaada akka nuuf kennaniif gara isaaniitti deemnee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa. Ani Daandii Elemooti. Hayyeen Jaal Marroo, mee haala amma keessa jiruun yeroo ammaatti qabsoon Oromoo ABO isin hooggantan gama siyaasaatiif waraanaatiin maalirra ga'ee jira? Hayyee, fayyaa ta'i Jaal Daandii. Egaa yeroo hedduu dhimmoota kanarratti si waliinis namoota biraa waliinis inumaa haasa'a. Qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaan inni amma irra gahee jiru firaa miti, diinillee ni beeka. Gama siyaasaatiinis, gama waraanaatiinis, gama dinagdeetiinis, aadaa, hawaasummaa sadarkaa silaa barbaadamuu Oromoo gituu Oromoof maluu sabni kun sabni guddaan gaanfa Afrikaa irratti akkasumas darbee addunyaa kanarratti seera mataasaa danda'e, heera mataasaa danda'e, sirna gadaa ittiin bulaa ture. Sabni guddichi hammana ga'u kun gaanfa Afrikaa kana keessatti silaa bakka isaaf malu akka isaaf malutti argachuu hin dandeenye. Kuni amma gaa yoo ilaalte Jaal Daandii, waggoota hedduu, jaarraan illee darbee gara jaarraa tokkoo walakkaatti iyyuu deemuutti jirra. 1870moota keessaa kaasee egaa tokko jedhee Oromoon gaafa warra isa gabroomse jalatti kufee kaasee hanga ammaa qabsoomatti jira. Qabsoon dhaabbatee hin beeku. Umurii anaafsii amma bira geenye kanarratti, bakka amma nuti geenye kanarratti, qabsoo amma gaggeessaa jirru kanarrattis murtaa'ee hin beeku. Kanaan duras inuma ture. Addi Bilisummaa Oromoo ammoo 1970moota keessa qabsoo bilisummaa Oromoo bara hedduu otoo jaarmiyaa xaliilawaa hin qabaatiin barattootaan, qonnaan bulaan, akkasumas hawaasa deemsa garaa garaa keessaa walitti dhufee roorroo ofirraa qolachuu, gabrummaa didachuu akkasittiin qabsaahaa tureen adeemaa ture sana jaarmiyaa itti toshee itti iggiteessee haga deemsisuu gahuutti, achirraa kaasee immoo hanga har'aatti qabsoon Oromoo dhaabbatee hin beeku. Sadarkaa deemaa ture kana keessatti immoo bakka gahee qaba. Gahee ka'ee bakka itti deebi'e qaba. Injifannoo argate qaba. Kufaatii hamaan isa mudateeru jira. Kan keenyis egaa yeroon nuu heeyyamee, umuriin keenya waan sanaaf gahee, bakka dhufee nu harkatti jigee akka waraana bilisummaa Oromootti qabsoo bilisummaa Oromoo kana ofitti fudhannee deemsisuu jirru kana maalirra gahee yoo jettee, eessaa ka'ee isa jedhu beekuutu murteessaadha. Nuti qabsoo hin dhalchine, ni dhaalle. Addi Bilisummaa Oromoo akka jaarmiyaattis qabsoo Oromoo hin dhalchine, ni dhaale. Qabsoon Oromoo gabrummaatti kufuu Oromoo fi Oromiyaa irraati kaati. Umuriima gabrummaatti kufne sanatu umurii qabsoo keenyaati. Ammoo qabsoo ofitti fudhanne dhaalle kana akka dhaabaatti, akka jaarmiyaatti itichuu, waraana itti horuu, siyaasaan dabaaluu, isa kana bifa xaliilawaa ta'etti deebisee miseensa itti horatee ajaja itti godhee adeemsisuu malee Addi Bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana hin dhalchine, haga ammaa deemaatuma jira. Hanguma deemaa dhufee nu bira gahee kanaan dura egaa isa 1973 fi sana dura ture fincila qonnaan bulaa, jaarmiyaa kan akka Waldaa Maccaaf Tuulamaa kanneen dhiisnee isaatii asitti edda jaarmiyaa xaliilawaa godhatee, jaarmiyaa godhachuu qofaayyuu osoo hin taane Oromoon kan inni cabe qawweetiini, kan inni bilisa ba'uu danda'us qawweetiini. Kanaaf Addi Bilisummaa Oromoo. Jaarmiyaa qawween loluu danda'u, Oromoo immoo ilmaan isaa warra qawwee qabatee loluu danda'u itti gumaachuu edda tolfateetii asitti jiru yoo haasofne, adeemsa hedduutu ture. Adeemsi kun jalqabuma gaafa jalqabeeyyuu Oromoon ati Oromoo, ati Oromoo jedhanii Oromummaa isaatuu biyya Oromiyaa qabda, afaan Oromoo dubbattaa, aadaa sirna Gadaa qabda, hiree tokko waliin qabda, ati saba tokkichaa jechuunu qabsoo ture. Qabsoo akkasii keessatti warri kaan saboonni biroo, keessumaa impaayeritti Itoophiyaa kana keessatti ollaa ta'anii, cunqursaatu nurra jira, roorrootu nurra jira, bittaatu nurra jira, sana immoo falmachuudha qabnaa jedhan. Nuti garuu nama ta'uusaa, Oromoo ta'uusaa himuufuu step tokko duuba turre. Warri kaan humna taanee bakka nuu malu gahuuf, waan nuu malu argachuuf impaayerittii keessatti wal gurmeessinee, waraana to'annee, waraana tolfannee, gara dirreetti baanee cunqursaa ofirraa kaasnaa sabni isaanii toleedheetu qabsootti seene. Addi Bilisummaa Oromoo isa kanaa yeroo sanatti akkaataa kanaan hin carroofne. Beekta yoo ta'e, Oromoon gabrummaa ofitti fudhachuu irra darbee maqaa lafa isaa jijjiireera, maqaa nama isaa jijjiireera, maqaa saba isaa jijjiireera, maqaa biyya isaa jijjiireera. Hanga anuu umurii koof umurii keetti qaqqabnetti illee Oromoon saba gaallaa, afaan gaallinyaa dubbatu, eelee gaallaa qabu, sirba gaallaa sirbu, biyya gaallaa qabu akkasitti ture kan inni ilaalamu. Oromoo, saba Oromoo biyya Oromiyaa qabdu akkasittiin miti kan inni ilaalamaa ture. Bifa akkasiitiin saba ofii yaamee gabrummaa fudhatee yoo ilaalte, baarzaafiin Shaggar gamaa tokko muranii tokko baallaadha. Akkam bulte naan jedhii, xeenaas xilliniin beeku gaallaadha. Akka saba ofitti fudhateera jechuudha. Afaan gaallinyaa dubbata, xeenaas xillinyiin beeku. Ani gaallaadha. Akkas jechaa ture Oromoon. Qabsoon keenyi addunyaa kana irratti qabsoo saboota gabrummaa jala turanii gabrummaa jalaa bahuuf gaggeessanii hundumaarraa adda. Hiriyyaas hin qabu. Akka dheerina isaattis, akka baay'ina saba guddaa afaan tokko dubbatu, hiree tokko waliin qabu, biyya tokko waliin qabu, saba guddaa tokkotti hiriyyaa hin qabu. Sabni xiqqaan saba guddaa akkasii gabroomse addunyaa kana irratti lakkoofsaan baay'ee xiqqaa yookaan immoo baay'inni saba sanaa warra isa gabroomsetti walitti dhiyaata. Qabsoo akkasiitu gaggeeffame. Qabsoo akkasiitu jalqabame. Yeroo jalqabamutti step tokko duubatti hafee namummaa nama ta'uusaa, namaanuu walqixa ta'uusaa, uumaa Waaqaa ta'uusaa hubachiisanii qabsoo eegaluunu abboota keenyatti ulfaataa ture. Hiriyyaan qabu kanaafuu. Qabsoon akkasiin jalqabame erga immoo hayyee nuti Oromoo biyya Oromiyaa qabna, gabrummaa jala immoo jirra jechuu fudhachuu hubachuu sana jalqabee adeemsi sun immoo akka adeemsa abaarama, akka adeemsa warra nu bitaa ture irratti, warri nu bitaa ture immoo warra saboota bakka egaa beektaa filamnee dhufnee, Waaqatu nu muudee, nuti Waaqarraati, ergamaa Rabbiiti, saba afaan hin qabne, aadaa hin qabne, biyya hin qabne, saba biyya isaa keessatti booddeetti hafummaatiin jiraatu, isa akkasii Waaqatu akka binnu nu ergee jedhanii warra dhufan akkasiitu. Maaliif afaan Amaaraatiin "ሰማይ አይታረስም ንጉሥ አይከሰስም" waan jedhu jira. Akkasittiin nu fudhachiisanii waan jiranii fi namummaa fudhannee kaanee, Oromummaa fudhannee kaanee, Oromummaan sun immoo rakkoo keessa jira. Rakkoo sana keessaa baasuu qabna jennee immoo gabrummaa keessaa ba'uuf yeroo deemnutti finciluun hin danda'amu. Akkuma samii qotuun nugusa himachuun hin danda'amu jedhamee qorqalbii sana fudhannee waan jirruu fi inni kun immoo step lammataa kan biraa ture. Finciluun ni danda'ama. Abbaa biyyummaa ofii mirkaneeffachuuf lolachuun ni danda'ama. Lafa jal'inni jirutti, lafa rakkinni jirutti, lafa roorroon jirutti, hanga gabrummaan jiru falmannaan ni jiraata. Inni kuni seera lafaa irrattis, seera waaqaa irrattis haqa jedhamee immoo uummata amansiisuun qabsoo biraa ture. Qabsoon Oromoo akkasitti erga deemee immoo ilmaan isaa immoo sodaa kanarraa bilisa bahanii, Oromoon ilmaan isaa sodaa kanarraa bilisa bahee qabsootti nama gumaachuu, maaliif nama qabaachuu si gaafata. Sammuutu yaada. Yaadatu bu'uureffama. Bu'uureffama yaadaa kanatu immoo hojiitti hiikama. Hojiitti kan hiiku immoo dhala namaati. Ilmaan isaa immoo itti kennuun Oromoo. Oromoon dhuguma biyya qabachuu ni dandaha. Oromoon dhuguma lolee injifachuu ni dandaha. Isa kana immoo sammuu Oromoo keessatti biqilchanii ilmaan isaa namaaf ergamuu osoo hin taane, namaaf loluu osoo hin taane, biyyuma isaa keessatti gabbaree jiraachuu osoo hin taane abbaa biyyaa ta'uu ni danda'a Oromoon isa jedhus fudhachiisuun immoo qabsoo biraa ture. Akkasittiin dhufeetu deemee yaadatta. Bara Dargii egaa isa dura qabsoon adda addaa ture, fincila adda addaa ture, Haayila Sillaaseen kufee Dargiin aangoorra ture, Dargii booddee ABO'n gara milkaahina biyyatti galu injifachuu argatee ture. Sadarkaan qabsoo adeeme. Achi keessatti waan baay'eetu ta'e. Injifannee hin guduunfanne, biyya keenya hin qabanne. Addi Bilisummaa Oromoo garuu summii yoomuu dhaloota keessaa buqqa'uu hin dandeenye, dhaloota gatiittiin isaa gabrummaa baachuu hin dandeenye, dhaloota waa baratee, biyya baratee, seenaa baratee, sabboonummaa baratee, Oromummaa baratee ni tura malee, ni bula malee biyya qabachuu danda'u. Ji'a xiqqoo tokko biyya keessa ture keessatti summii sana Oromoo keessa awwaale. Summii yeroon siin jedhu summii hamaa osoo hin taane summii positive ta'e. Summii dhaloota gatiittiin isaa yookaan dugdi isaa gugguufee gabrummaa baachuu hin dandeenyeeti tolche. Yeroo sana abbootiin keenya maaliif biyya qabachuu dadhabanii? Maaliif hin milkoofne? Haalli yerichaa akkam ture? Maaltu dagatame? Eessatti mucucaanne? Eessatti kufne? Inni immoo seenaa biraati ta'a. Amma isa keessan seenuu, hedduurraa haasa'amee darbeera. Sababoota hedduu tarreessuu dandeessa. Amma sana bira darbamee qabsoon sadarkaa biraa bara EPRDF aangoorra turetti qabsoo baay'ee ulfaataa warri dhufee Oromiyaa qabate warruma Oromiyaa gadhiisee bahe Adda Bilisummaa Oromoo waliin hiriyya. Waan waliin beekan. Waan ABO'n beeku TPLF beeka. Baay'ee qabsoo ulfaataa Oromiyaa keessatti dhimma Oromoo isa duriiyyuu caalaa dubbachuun rakkoo hamaa keessaa bahuu hin dandeenyetti nama galche qabsoo akkasii gaggeesse Addi Bilisummaa Oromoo. Waan awwaalee bahe sana laphee uummata Oromoo keessaa qaba. Ammoo haa ta'u, cinaachatti wayitu dhalate. Wanti cinaachatti dhalate, Addi Bilisummaa Oromoo yoomuu qabsoo bilisummaa Oromoo dhaaba hin sharafne waan ta'eef, uummati Oromoos dhaaba kana beeka waan ta'eef, dhaaba kana wanti hadheessu, wanti xureessu, wanti Oromiyaa keessatti burjaajii uumu, Oromiyaa biyya qabachuu barbaadan sana, biyya egaa waliin beeknu, dachee taadhii, irri magariisa, midhaanii, jalli bishaanii, biyya albuudaa, biyya loonii, biyya midhaanii sana, biyya akkasii kana salphaatti qabachuun hin danda'amu waan ta'eef, wanti ABO fakkaatu, afaan Oromoo dubbatu, aadaa Oromoo beeku, seenaa Oromoo beeku, paartii ta'ee kan Addi Bilisummaa Oromoo mirga hiree murteeffannaa saba Oromoo akka hin sharafne warri beeku, ejjennaasaa gaafa waliin ture argee beeku, baatirii fidatee waliin seene. Dukkana keessa dabarta yoo ta'e dirqama. Ejji kee lafa arguuf waa ibsachuun dirqama. Saree abbaan akka gaariitti guddifate, qe'ee akka gaariitti eegdu bira darbuuf ulee qabachuun si barbaachisa. Ulee sana waan ta'uu danda'u, Oromiyaallee Oromoollee burjaajessuu wanti danda'u, dhaaboleen ka Oromoofis kaaniifis qophaa'an PDOtatu qophaa'ee ture. Waliin seename qabsoo hamtuu baay'ee ulfaataa ta'e, maatiin hedduun akka maatii qofaatti, akka sabaatti illee Oromoon goota ta'ee waliin dhaabbate, waan kana falmate, sabni baay'ee lakkoofsa isaa dachaa meeqa hir'uu yeroo isa gabroomsu waliin dhaabbatee kana ofirraa kaasuu dadhabuutiin bara 25 sanaa ol akka turu humni kun waliin seene. Qabsoomarra turame yeroosis. Qabsoon bifa qaba, sadarkaa qaba. Inni kuni dhaloonni gatiittiin isaa gabrummaa baachuu hin dandeenye Oromiyaa keessatti dhalate. Addi Bilisummaa Oromoo rakkoo hamaa keessa yeroo seene harki dabaree wal dhiqa. Addi Bilisummaa Oromoo dhaloota kana eenyummaa, Oromummaa, sabboonummaa dabarsiise. Dhaloonni kun immoo Adda Bilisummaa Oromoo isa kaleessa haala hamtuu keessatti dhiibamee qabsoo dhiisee ba'e harka duwwaa loleetu biyyatti deebise. Harki dabaree wal dhiqe. ABOn Oromummaa eenyummaadha nu barsiise. Seenaa gabrummaa keessa jirruuti nu barsiise. Bilisummaan namummaa akka nu barsiisu nu barbaachisu nu barsiise. Kana barreetu ABO immoo kana nu barsiisee ka'ee silaa ilmaan isaa kumni kitil gammoojjii fi baddaatti lafeen isii harca'ee, allaattiin, waraabessi, bineensi soorate sana bu'aa sana gadi dhaabee iggitii itti godhee hin xumuriin hafe sana, nuti ammoo deebinee dhaloonni harki dabaree wal dhiqee, warri sun, jaarroleen sun, warri kana nu barsiise, inni itti wareegames, inni lubbuun jirus, inni karaarraa maqes, inni karaarra jirus, hundumti isaayyuu gatii sana, galata sana, dhaloota nu dhalchan sana, ilmaan itti nu guddisan sana deebisneetu bakkatti finne. Yeroo bakkatti dhufu wanti harka duwwaa fincilee Adda Bilisummaa Oromoo deebisee guca sana qabsiise, Waraana Bilisummaa Oromoollee gammoojjii baddaa keessatti wareegama kaffalee haatiif abbaa isaallee eessatti akka wareegame hin beekne deebisee ifa baase, dhaloonni qubee jennu sun, kan qubee ABOn barsiisee sun harka duwwaadha humna mootummaa abbaa irree addunyaan kun hiriyyoonfachuuf bara baay'ee, qabeenya baay'ee, dinagdee baay'ee, gargaarsa baay'ee itti dhangalaasanii hiriyyoonfatanii isaaniif ergamaa ture, bu'aa isaanii tiksaa ture, meeshaa hanga barbaadu hidhatee ture sana sanadha saaxile, sanadha injifate. Injifatee maaltu ta'e? Injifatee wanti ta'e wannuma waliin beeknu. Oromoon yeroo hedduu waan deemee deemee guduunfachuu dadhabu keessaa tokko, ni iyyina, ni duuna, ni ajjeesna, ni sirbina, ni dhiichisna, gara dhumaa gahee guduunfuu dadhabna. Waliin dhageenya, waliin abboomamu, waliin bulla. Bakka sana gahuufi ilmaan xiqqoo, ijoollee lakkoofsaan xiqqoo goota gabbaruu si gaafata. Gaafa bakka sana geessee dukkana saaquu jalqabdu baay'eetu itti nam'a. Humni baay'een itti nam'u suni hadhaan argine. Godaannisa baay'ee ofirraa hin qabu. Kanaafuu waan ati keessa dabarte hin beeku. Laaffiseet ilaala. Yeroo laaffisee ilaalu ni sharafa. Yeroo sharafamu bo'oo tokkicha silaa wal taatee keessa waliin dhangala'uu qabdu keessaati bo'oo hanbiraa baasee baha. Sanuu akka saba Oromoo gabrummaan bara hedduu kan irra ture. Gabrummaa baay'ee beekta, waggaa har'aa dhibbaaf meeqa irra jira. Gabrummaa akkasii keessatti muka jigutti egaa qottoon baay'ata. Muka guddaa qoreen baay'een itti marsee jiru akka salphaatti hin muratu namni. Abbaa humna qabuun mura malee. Muka garuu gudeesha jigee qoreen itti hin jirree jaartiinis jaarsis dargaggeessis ka humna qabus ka humna hin qabnes itti bu'a. Qottoon itti gama. Sabni Oromoo akka muka jigee ciisu sanaati, abbaan qabu. Akka salphaatti namni gara barbaadetti akka barbaadetti isa jaarratee qoqqoodee qabsoo akkasii kana keessatti gaggeessitu hin ulfaata. Ulfaatina akkasii keessatti mataa Oromoo walitti qabdee waan inni barbaadu tokkittii qofa jala hiriirsuu dandeettii addaati nama gaafata. Haala akkasii keessatti qabsoon qeerroo fi qarree yeroo sanaa nama hedduu harka bu'e. Muuxannoon qabsaahanii gara aangoo barcuma siyaasaa saba ofii aangessuutti deemuu yeroo hedduu nu harkaa bahe bifa kanaan. Akkaataa kanaan qabsoon sun nu harkaa bahe. Qabsoon nu harkaa bahe sun haa nu harkaa bahuyyuu malee, qabsoo ati siyaasaa fi dinagdee, waraana, walumaa gala ABO'n sadarkaan inni ammarra jiru gaafattu akkaataa kanaan deemee dhufe kufuu keenyaaf nu harkaa bahuusaa qofa osoo hin taane, maaliif kufnee, eessatti mucucaanne, bakkatti mucucaanne dhaloota baretu qabsoo harkaa qaba har'a. Dhaloonni qabsoo akkasii harkaa qabu kun qabsoo tokko haala kamuu keessatti, siyaasa kamuu, xaxaa kamuu, shira kamuu, olola kamuu keessatti jilbeenfachuu dhaloota danda'u miti. Lammata, qabsoo bilisummaa Oroomoo kaleessa Elemoonfaa qawwee barbaacha galaanarra deemanii biyya hambaa eessa naannahanii tokko jedhanii jalqaban sana, akeeka sana hin sharafu. Dhaloota qabsoo Oromoo hin sharafne, dhaloota siyaasa kamuu keessatti, xaxaa kamuu keessatti hin gowwoomfamne, hin jilbeenfanne akkasiitu qabsoo kana harkaa qaba. Sadarkaan inni irra jiru sadarkaa meeshaa qabaachuu yookaan humna waraanaa lakkoofsi isaa guddaa ta'e itti hirmaachisuu osoo hin taane, sadarkaa Oromoon waan barbaadu kan yoomuyyuu caalaa beekee ilmaan isaallee itti gabbaree, itti gabbaruu qofaa miti. Waliin lubbuu dhabe akkasii mitiiree, battala qabatee nu biraa hiriiree lola. Harka duwwaa dibbeessa rasaasaa kamuu keessa dhufee si bukkee ciisee madoo baasee baha. Kaleessa kun hin jiru. Gurra qabatee sitti iyya. Oromummaatiin of hin yaamu. Gara kibbaan ture. Boorana keessaa Gujiitti yoo baate, "Ani gurraachi Gujii Girjaa, Oromoo eessatti sii beekaa?" jedha. Yoo gara Booranaatti gad buute, "Ani Booranaa Sidaama kana eessattan sii beekaa?" jedha. Yoo gara Arsii deemte akkas ture. Qabsoo bilisummaa Oromoo kana doomsuu qofaa osoo hin taane, Oromummaa doomsuu irraa kan ka'e kutaa biyyaa bulchiinsaaf ta'u, gibira funaannachuuf ta'u warri nu gabroomse kukkutee nuu kenneen of yaamuutu irra nutti salphata ture. Har'a garuu Oromummaan samii kanaa gaditti gaaddisni ishee samii kana. Oromummaan dachee kanarratti ejjeti miilla keenyaa kaabaa, kibba, bahaa, dhiyatti iskuweer kiiloomeetirii 600,000 fi sanaa olii irratti lafti inni nuti itti dhiphisnee wal yaamnu hin jirtu jechuudha. Anaaf si bakka kana jirra. Waraanni Bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa kana keessatti akkasuma bakka jiraachuu qabu jira. Wallagga waan ta'eef Wallagga keessa jira miti, Jimma waan ta'eef Jimma keessa jira miti, Arsii waan ta'eef Arsii keessa jira miti, Boorana waan ta'eef Boorana keessa jira miti, Harargee waan ta'eef Harargee keessa jira miti, akkasuma kutaalee Oromiyaa kaanis. Bakka dirqamni qabsoo isa gaafattuu fi bakka itti yoo dhiigni koo cobe, cobni dhiiga koo Oromiyaa bilisa baasuu keessatti saba Oromoo gara rarraga bilisummaatti tarkaanfii tokkollee butuuf mala jedhutti dhiiguutti jira.